kalesa akala kofsa yukansa abiyya kanati nanno saati kuda toko gara keti galu dafe onje u nanno Mexico koleji komasi buketi jole kubala alte batu fakata t-shirti de garawante kawate ti olmose la kofsa nama kutan kutan nama tau batang kongkulata dafe nama tubisa jiruti musani asana mara tinatiti poda ati zaranya da jadani antu ta gara-gara na tibo ani wani miliki yarati tinni ta u ano firrato u da lallani ko narati wani tani alu barbadani inni guddani ya dasani ti agarte kani umman romo kapsae kan sabab sablamin di yetti kuni kapso gadde sature namni kamu ilal ta fede akka gadde su namni kamu wani tamani akka godu male ilal ta ko jalatti ha tuta mu fnatin fakkatu adem sakanan warri dan tasani dubani like su ta korri barbadani so jirate kam sikitti fuka sababu mat tamanu ma gara fondurati mala ta gochu kamnu wana ake ko wana gochu abo feganu ranetti demo la kote akka ka Usin arkan sitte bu aniru konkolata ke wan tukan kabu konkolata harkumar rukutani tukan natta da kada cuta ani anisa darbe guma kana ke sa sindan ni kire wal ma gala tumira ke sana galchani turani battalati jolleni utte wanin tane umane tole ga jolleni battalat ni ga katte dente male natte le mbune ga dubachu kamolina genyati wani yatten kabdu Jolleen nundi tinte jolleen kanis jolleen romo kumbaratu lakannatti fakkaata eessa akka arganin beekuun jollee dhoowwetu mana misgaru mana keessan galee akkasii namoonni akkasii kun mirga argametti agartee fayyadamanii yakka raawwachuudhaaf socho'an kana biyyi kun biyya seerrii fi heerrii jirudha seeraan ala seera dawoo godhatanii qaamotiin seeraa akka gaaffii uummataa gara dabarsanii isa nama ajjeesan isa nama hidhan isa nama reeban kana akka dhaaban qabsoofne malee akaba lageni akabara badetta nama akabala do wituf miti akadun fatis akafera tis namne fora do balage tamon sera tamo ta sana ho do sana sera tite suda erga ter girate erga natuma dile girate namni duwa malo fe gatare tamon gurmane dantar kale to kuma ne nama ajje su tai ya ne jaka tan yo nama rebu tai nama santi su tai kamisan sera tin ne se ne serin diru tanani kun irati sada chuda akuma be kamu welisa acalu kana duras galma millene abiti gerarte angwan ethiopia yerosana zara afgedom acaluni tachira gerarun ran turre kan geraru sa acala mo obn dabarsuni ran turre jadan amma mo kana tunaraga ejette wanti kunne oji kerratti igiti way akagot sitafisa andanta sabaki yarratti adawre da malbutin de ma tangudde wate fi nana dorsi sane fi fatumiti arkasare tangudde to marre bamo kun ana fuan haramiti inni guddana no fe ganno gudda kanangot o sabanani ke sabaye akanatti musanne wana rae go kahin dabune ko famale andanta ki yarmiti yero sanatti fa tawu bengaddani wantan ittamanen hojjetta sabaki yan magge fatta waye ku kama sabakiyammo waye ni kama sabakiyammo ifatti dubbachuun cubbama naman gudu sabakiyya kanatu sabasab lammi saansaana ida ame tota uume waan ta'eefi yeroo tokko tokko waan anaaf illiton fanne tokko jira ati waye sabaa yoo haasofte ittina yeroo ta'utu jira waye sabaa otoo naafeen waye biyya haa ta'u waan danda'amunatti hin fakkaatu an jenereeshinii kana keessattan guddadhe kanaaf abbootiin koo wareeganni isaan kaffalaman akkan jana eela loosoon ta'eeni akkan ani maphee kiyya dhiibe waa'ee eenyummaa kooti irra darbee waa'ee biyya irra darbee waa afrikaa waa afrikaa irra darbee immoo waa'ee akka addunyaatti akka hin yaadu malee abbootiin keenyas kan wareegama kaffalaman dhiphummaadhaanis natti hin fakkaatu ilaalcha dhiphummaa jettu kun ammas waan hafe natti hin fakkaatu waan akkasii kun akkan hojjenne dhaloota kanarratti speeshaalii akkan hojjetamne baruu dhaqabu namni kamuu waan qabuun mirga namaa otoo hin hidhin mirga isaa akka barbaadetti kabachiisuun dhibbamaa naman godhu abbootiin keenya dhaqame adwaaf maqalee bilisoomsanii lafeen isaanaachitti caccabe afrikaaf hin taana afrikaa irraa immoo darbe akka addunyaattiitti saba yaaduu danda'u seera mirga dhala namaas miti saba mukaa fi mirga eegee seera kunii
kesan bay satu kasih pernah pada kena jelaskan dat ewan tadi akhirnya bisnis kita cukup itu. Marsariti hawa sarati kamatan samejuru halichi wae ertrada Ethiopia ta etujuru sakanaratti welisunsa sirimiti jadani ke kwati maljet kandin bilala da ku isabu kollo da ku finde ku edoromoni ega anaf watajin suni buyan ke summa etisimatu si buyuman ke summa etisimatu kana kana mo buya ke summan buya ke ngatu sirra kase sa tau sanadura ada buaya sih manusia nanti sabni kuat jiwa madura, seganta serta kuat jiwa maduru. Himun coba nanti fakat cuma alis jenani. Lubun nama wamba ketibusan wani kawan ni. Berana lah jiwa madura, jiwa mungkin mohon abang ne. Aku mau beka muna no harga balai si danga orang yang si sumale durati umno nih datani. Wagota nak kopi sani rusa bakenya itu sabakenya ajesu. Umnon ni sun ada bahasa mani kanasan anjat amne kan emu gafa serat ti ayatan sina darre mummi cha minister ada balate bulchani nanno oromia presidentu bula mama garsani arara yero baye de debi ani kadatani ru garu mu amma kale sa de ngadda tunam ni kenya do ya atalam ni biyati sana tis akka oromu to ko tis wa ni kunna betu ka bedetun saganta sana ratti wancu buka bunatin fakkatu anasi inumayu wanti sun akka dageti gudda argatu kana tensioni gudda argatu saganta sana chanda karawana argatu wana tinfakane karan argatu sana tifayedamir kambra marsariti addadaratti namonni kanisani kasani qeqani alaba bagada qabate waltaji sana ratti mulachun sirri mitijedu war mirgalsani eksisu barbadan kuni mereka nama sekarang ibu indanda amni suara galis nanti fakatu, why alabicha ga? Ani mereka kaya nanti fakata, wana nita mana gua turasil. Namu tak audiensi rana tiken nami, alama karena nanti kenni nanjin nene, nawan nanti kenna mereka bate, mereka baca. Alabichmu alaba kaya te, alaba baga dati, wana coba buka bu nanti fakatu, mereka karena kaya ni, wana falasan ni mungkin teraja ikut wana galis nanti fakatu. Ida amu jechun alaba tokko jalatti afan tokko jalatti ilaalcha tokko jalatti identity tokko jalatti waan jedhamu natti hin fakkaatu muummichi ministeera waa'ee ida amu kana haasa'ani waan qabnuun ida amuudha malee waan qabnu kana ganne waan tokko jalatti ida amus natti hin fakkaatu gaa warreen kun hin galleef olol akkasii oofuu yaadaniiru inni kun waan ta'u natti hin fakkaatu. Cubus miti yada sani kanarra oto of kutatan waya male wanu ma argam te kanayu yada kana filal sa kanande mutana ni sumuyu abu dando ude de tiya sa welisa acalun desa devina latte feddu galatom sulfata Pintin tarat nama naga face nubula segan tafan marat itu tanah agak sedikit berbaju alur hancur asal aja nabur waktu dia cari sorang. Udara argenare Kakak jam bayar tu Kakak jam bayar tu Bat kata korang fraka Allah di sare malekan Bira mantu daka Gandhi era nafe Kampun dura kotamu Gandhi
kan fundura totamu. Kupin tentar rata nomah naga kes nubula segan tafan amara kita ana agas bisir baca lu kencaga saja nah berwal tidak cah tersorak lagi.